akka inni hundee saba Kuush keessaa tokko ta'e isa duraa akka ta'e mirkaneessaniiru. Oromoon maan jedhan garaa achi dhuftee galaana diimaa dhuftee jedhan. Ammoo yoo Oromoon galaan diimaa dhuftu guyyaan nu laftanarra jirru eenyuun laftan jira. Waraabessummaa siyaasa yeroo sanaati malee uummanni keenya durumaan qabeetas ture malee godaantuu miti. Waa'ee guddina uummata Oromoo qorannaan addunyaa tanarra gaba'ee jira. Warri uummata Oromoo xureessuu fi waan akkasii dubbatan waan isaanummaan uffaarsan malee qorannoon addunyaa isaan hin faarsine. Oromoon safuu qaba. Demokiraasiin akka gadaa addunyaa gubbatti iyyuu dhalanne. Kanaaf guddaadhaan seera kanaan guddaadhaan Oromoon durillee guddaa ammallee guddaa duranallee guddaatti jechuun seera kan. Oromoon duraanuu uummata guddaadha ammas uummata guddaadha gara duraas uummata guddaadha. Uniting factor jettiin faranjiin uniting factor. Yeroon kuni Oromoodhaaf yeroo haaromsaati. Sabi Kuushii naannaa North East Africaadha. Isa keessa waggaa dheeraa gara sulula Abbayyaa kana qabatee gara Sudaan kana immoo Nuubiyaa kana qabatee as keessa tamsa'ee jiraachaa akka ture seenaan sirriitti mirkaneessa. Fakkeenyaa fi The Civilization of Africa kan jedhu barreeffamni kuni Professor Hirat kan jedhamuun barreeffame waa'ee Kuush sirriitti odeessa. Sabi Kuush kuni eessaa dhufee, eessa jiraachaa ture, maal hojjechaa ture kan jedhu bara dheeraadhaaf Kuush addana keessa jiraachaa turuusaa mirkaneesseera. Barreeffamni gara biraan kan Afrikaa irratti barreeffame J.D. Fage kan jedhamu qorataan biyya Ingilizii tokko sirriitti barreesseera waa'ee sabaaf sablammoota naannaa kana jiranii keessatti garuu sabi Kuush saba bal'aadhaa fi saba hundee qabeessa naannaa kana hanturedha jedhee mirkaneesseera. Midhaan nyaataa oomishuudhaan, saawwa horsiisuudhaan kan beekaman Itiyoophiyaan Haayilaandii keessatti jedha saba Kuushidha. Hundeeni qaroomina Aksum jedhamu saba naannaa sana jirurratti ijaarame warri Sameetik jedhaman gamaa achi asa dhufan iyyuu malee mootummaa yoo qabatan iyyuu malee hundeensaa jallisaa bu'uurrisaa saba Kuush ta'uunsaa mirkanaa'aadha. Kanaafi qaroominni gaanfa Afrikaa keessatti argamu qaroomina Kuushirraatii garaagarummaa gatii hin qabnee fi akka qaama Kuushitti immoo Oromoon qaroomina sana keessaatii qooda qabaa. Mootota Aksum keessaa dhaloota Kiristoos dura bara 220 keessa mootii beekamaa tokko ture afaan Oromootiin kan beekamu jechuudha. Maqaa kabajaa mootii Fantaallee jedhama. Aksum nugusato keessaa jechuudha. Itti aansee immoo mootii ilmi isaa Cilaaloo jedhama. Cilaaloo mootii Cilaaloo. Kun literature isaanii keessaa kan dhufe Kiyyaamuti. Kitaabota isaanii kan naannoo Jabal Owwaa fi Jabal Guraaraatti argame jechuun Suudaanii keessa literature keessa kan turedha. Ndaa'um mootiin Fantaalleen kun Sudaan irratti indaqeewwan jiran keessaa takka aanolee jedheeti ishii moggaase. Sudaan irratti muude. Maadaaf Sudaanii fi wannoon dur waliin tiraataa turte Aksum bal'aa waan turteef biyyi Itoophiyaatuun yeroo sanatti jechuudha. Aanoleen achitti muudamte. Maqaa kabajaa ture jechuudha. Aleksaandar inni Giriikii duula gaggeesseen wiirtuu aadaa ummata Kuush kan ta'e Aleksaandiriyaa yoggaa weeraruu
qabeenya firoonotaa yookaan kan kushootaa kan ta'e sammuun guddaan fi beekumsi guddaan diimokiraasii qorannoo addunyaa beekumsa lafaa fi bosonaa kan qabdu Royal Academy kushootaa saaman keessattuu Aristootil barsiisaa Alexander ture qabeenya sanachumaa dugugee fudhatee Ateensis fudhatee deeme. Beekumsa kushootaa san maal godhe kiyyaa jedheeti an Giriikotaati jedheeti fudhate saame jechuudha. Isa booda beekumsi Giriikotaa ol ka'aa deemee Awurooppaatti dispaachii ta'e. Giriikoo Roomaan waliin ta'uudhaan ammas saamichaa fi duula gochaa godhan. Biyya Nubiyaa keessatti keessattuu Ijipti keessatti jechuudha. Sana booda uummanni Kuush sochiisaa hammeenya kanarraa socho'aatuma dhufe karaa Saavanaa yookaan immoo karaa Afrikaa karaa kibbaatti socho'aa dhufe karaa bahaatti socho'aa bittinnaa dhufe jechuudha. Warri antiroopoloojii, warri afaan qoratani, warri seenaa qoratani gaafa Afrikaa kana keessatti immoo Itoophiyaa keessatti saboota gurguddaa afaan gurguddaa 4 dubbatantu jira jedhaniiti barreessu. Isaan kunis immoo Kushatiik, Samatiik, Niiloo Sahaaraan, Omotiik kan jedhamu gara kibbaa kana warra jiraatani naannaa Oomoo kan jedhamuun toora galchanii waa'ee afaan isaanii kana waa attamitti maalirratti wal fakkaataa eessatti wali dhufeenya qabaa seenaadhaaf immoo hammam yaada mirkaneessaa maddisiisa jedhanii isa qoratan duukaa bu'een yeroon ilaaluu sabi Oromoo gaanfa Afrikaa kana keessatti isa guddaa guddichaa. Kaabni baha Afrikaa kun Itoophiyaa dabalatee jechuudha biyyoota tulluuwwan itti baay'atanidha. Tulluuwwaniin hoggaa qoqqoodaman afaan adda addaa loogaa ofii adda addaa uummachaa dhufan. Qoodiinsatu uumame. Qoodiinsa afaanota adda addaatti uummanni kun kana keessaa uummanni Oromoo tokko, Beejjan tokko, Somaaleen tokko, Afaar tokko, Saahoon tokko. Amma kun uummata kuushotaati. Iddoo baay'eetti qoqqoodame. Oromoon damee kuush keessa isa guddaadha. Waan kuush dubbachuu jechuun waan Oromoo dubbachuu jechuudha. Oromoon akka qaama kuushitti yeroo kaabaa kibbatti dhangala'u sana sabaaf sablammooti biraallee jiru. Addaan utuu hin bahin akka qaama kuushitti socho'e. Yeroo sana Profeesar Ihret kan jedhamu kuni Konsoo fi Oromoo akka walitti dhiyeenya qabaniitti barreessee ture. Bara dhaloota Kiristoosiin dura bara 3,500 dura jedha. Konsoo Oromoo jedhamanii warri jiraachaa turanii sa'a horsiisanii jiraachaa turanii gara dhoha Rift Valley jedhamu kana isa gubbaadhaa ka'ee goodaa ga'u kana sulula sana qabatanii gad dhangala'anii jedha. Konsoo Oromoo jedhamu akka yuunitii tokkootti jedha akka tokkootti. Oromoon saboota kaaba baha Afrikaa keessa jiranii wajjiniin walitti dhufeenya afaan, aadaa, bifarree walitti dhumsa guddaa qaba. Saboota Marawee keessa jiraatan, Sudaan, Nubiyaa keessa jiraatan, Eritraa keessa jiraatan, Itoophiyaa keessa as jiraatan, Jibuutii, Somaaliyaa, Keeniyaa keessa jiraatan wajjiniin hamma dhaqeetoo Wagaandaa, waa Tuusii, waa Hoomaa jedhameetoo hamma biyyoota handara lafaa jechuudha hamma dhaqeetoo Madagaskar ka'utti bifaanis aadaadhaanis afaaninis walitti dhumsa guddaa qaba. Kaaba fi baha Afrikaa uummata jiraatan wajjiniin jechuudha Oromoon jechuudha. Laga Xaanaa jechuun guddaa. Afaan Oromooti Xaanaa jechuun. Xaanaa jechuun waan guddaa jechuudha. Waan cimaa guddaa bal'aa jechuudha. Asis naannoo Gojjam keessa kan jiru hara Xaanaati. Harri Xaanaa sun Oromoo tokko batee hin jiru. Oromoota Maccaati karaa kibbaatiin kan jiru. Warra Guduruuti. Warra Jaawii. Oromoota Jaawii.
እንደውም የጃዊ ሽመል ሲንጀር ጎንደር keessatti warra dhedheerota warra jaawii jechuudha. Naannoo san kan jiru warra maccaati. Bahar Dar naannoo sun maal maqaan ishii jedhamti? Dhimmicha waradaa jedhamti ammayyuu. Xaanaan sun achi jira, harri guddaan, lagni guddaan immoo Keeniyaa keessa jira. Laga Xaanaa jedhama. Laga guddaa Atlantic Indian Ocean kan galu jechuudha. So amma sitti qubateeti kan jiru Oromoon, amma Arushaatti qubateeti kan jiru. Isaanuu Boorana, sanyii Booranaati. Kana dhaqxanii laaluu abbaan fe'ee hin danda'a, dhugaan jirus kana. Kushitik amma Oromoo callaadha. Kushitik uummata baay'eedha. Uummata gara 25-26 kan gahu. Kun hunduu indigenous population North East Africa kana keessattu uummata durumaanuu achi jiraataa ture mal akka amma warri seenaa balleessuudhaaf deemu katabanii mata. Kushitik indigenous population biyya kanaati. Warri dhugaa barreessanii dhugaadhaan adeemanii dhugaadhaan xiinxalanii saba kana beekanii akka inni hundee saba Kuush keessaa tokko ta'e isa duraa akka ta'e mirkaneessaniiru. Saba Kuush keessaayyuu hundee qabeessa, seena qabeessa, bal'inaan kan guddate, instituushinii adda addaa kan qabu. Oromooni dhalataa dachee Afrikaati. Uumamaadha. Seenaa waggaa 10,000 dura warri Oromoon alaa dhufe jedhu kun odoo isaan asin dhufin dura Oromoon jiraata biyya tanaa ture. Keessattuu gaafa baha Afrikaa. Gadaasaa kana immoo warri kaanis qabuudha. Warri kaanis qabuudha. Geedawoon qaba jedha. Fakkeenyaaf Kuushidha. Sidaamaan qaba jedha. Sumaaleen qaba jedha gadaa kana. Garuu keessatti jedhaas Moroom Laggasee immoo yeroo barreessu waggaa 10 kanii Boorana keessa taa'ee barreesse suni garuu jedha keessatti Oromoon gadaa haareffachuu irratti gadaa cimfachuu irratti sabaaf sablammii hundaa caala jedha. Gadaansaa kuni beekumsaan nami gadi fageessee qorate malee hamma yoonaayyuu biran geenye jedha. Seera dimookiraasiitiin akka inni bulaa ture namni barreessaan abbaan fedheeyyuu ammayyuu biran geenye ani waggaa 10 qoradhee dhaloonni dhufummoo gara si'achiitti akka inni qoratu nan barbaadaa jedhee barreessa namichi kun. Heewunni Azmaroom Laggasee. Sirni gadaa sirni ittiin bulmaata sirna addunyaa kan keessatti dinqisiifamu ka mirgaaf dirqama lammii isaa hunda of keessaa qabu. Sirni yoo karaa ammayyummaan wal bira qabanii ilaalan waan kamiifiyyuu waan uummata qaanessan qabne ammayyummaa haa qabu. Kun cuftinuu waan guddina uummata Oromoo ibsaati. Kanaaf guddaadhaan seera kanaan guddaadhaan Oromoon durillee guddaa ammallee guddaa duranallee guddatti jechuun seera kan war seera qabu guddata. Jaarsi wayyuu seera. Gadaa wayyuu seera, murtii wayyuu seera, malkaa wayyuu seera, ardaa wayyuu seera, wayyuun tuqanuu seera. Aadaa teenya lakkinnuu seera, aadaa seexanaan feenuu seera, aadaan teenya badduu seera. Karaan duuchanuu aadaa, karaan duudee aadi malee, muka fuula malee jissanuu aadaa, seeraan jissanii aadaa, akkanuma aaraa addeenna ka hujanne aqoonqoo hujanne baddaan ciranuu aadaa. Oromoon aadaa cimaa qaba. Keessumattuu aadaan gadaa Oromoodhaa dhiisii Itoophiyaadhaa dhiisii addunyaa keessatti sirna demokiraasii jedhamu keessattu demokiraasiin akka gadaa addunyaa gubbatti iyyuu hin dhalanne seeraan bula aadaadhaan bula qawweedhaanii miti aangoon kan argamu Oromoo keessattu. Oromooni safuu qaba. Safuudhaan jiraata. Namatti hin darbu, nama hin tuffatu, ola deemaa hin tuffatu, nama guddaa akka guddaatti. Maalii fi sirna gadaatiin gatii buluu fi sirna gadaa sana keessaa calaqqisa jireenyi isaa, ekonomiin isaas, hawaasi isaas, jechaan dinagdeen isaa, hawaasi isaa, bahaagalli isaa
waaqa kana sodaachuun achuma gadaa sana keessaa madda. Uummati Oromoo uummata uumam isaan aadaa isaan mirga dhala namaatiif fula guddaa kennachuu hin dandeenye. Seerii maan jedhaa seerii jabaa kaa'an laafa hanqatuu jedha. Akkas jechuun seerii abbaa gadaatii kaa'an hiyyeessallee sunumatti ta'a jechuudha. Sunumatti hojjeta jechuudha. Kanaaf seerii jabaa kaa'an laafa hanqatudha. Namni nama jechuu isaati bakka. Namni namaan kabaja qaba namummaa isaatiin seera qaba. Oromoon lolaanii lafin bulchuu Oromoon dimokiraasiin bulcha. Taa'ee arrabaan dubbatee qajeelchee seeraan bulcha. Nafxanyaani nama dhiituu malee seera hin beeku, seera ittiin bulan hin beeku. Kan inni beeku maani? Fa'u dhiituu. Sun dimokiraasii miti. Sun nama ijaaruu miti. Itoophiyaa ijaaruu miti. Itoophiyaa ijaaru jechuun ilmaan jala fixanii haadijjeessanii abbajjeessanii akkasii miti. Sun dimokiraasii miti. Sun ijaaruu miti. Ijaaruun akka Oromoon gadaan bulchitu kan dimokiraasiin bulchan. Dimokiraasiidhaan dimokiraasiin akka keenya gara Oromootu dhufte dimokiraasiin. Abbaan waan fedhin ta'u seeran ta'an seeran bulan. Oromoon aadaa moggaasaa qaba. Aadaa guddifachaa qaba. Uummata gara biraa hundaa walta qabee tokko godhee ofiif deebisee qabatee tolorantiidha. Uummata lola barbaadu uummata nagaa barbaadu. Kunis Oromoo guddaa kan godhu keessa. Ofitti qabaa gadaa barsiisaa qaama isaa godhata. Moggaasaan jira. Moggaasaan hin guddisaa ofitti qabaa hin gurmeessaa waliin deema. Kakaadhaan deemammoo yeroo ofitti guddisu kana kakaa jira. Yoon du'e naa wajjin duuta. Yoon lole naa wajjin lolta. Yoon kufe naa wajjin kufta. Yoon qabaadhe yoon argadhe naa wajjin argattaa wajjin qabaadha. Kanadha. Kana jennaan keessan deebi'u. Kakaa keessan deebi'u. Tasa. Namni karaa deemu yoo warra Oromoo dhufe Oromoo yoo dhufanii bultiin kadhatani. Aanaan irraa hin bitatani. Aanaan itti kenna. Nam beel qabu yoo arguu nama garii dhufe gosumfee tataatuti horii qalaafi. Amma yoo horii qaluufi yoo inni as bulu yoo inni waan qabne in gaafata gari eessa dhufteedhee gaafata maan barbaaddi jedhee gaafata yoo inni ammoo waan barbaadu kan ittime horii kennanii mataadan jedhan ilmi tolfatanii gosumfee tataatuti. Gosumfee tataatuti. Loon itti kennanii an dhuraa kaayaniifi aanallaa itti kennanii waan cuflaa itti kennanii ilmi tolfatanam Oromoon ufin nam hin gatu akkasiin ufi qaban. Oromoon achi nam hin dhiibu namatti hin gamu nam hin barbaadu nama lafisa jiru cufayyuu yaaman. Seerii bulmaataa kan jedhanitti man seerii bulaniin kan seerii bulaniin kan seerii bulaniin kan seerii ilmaa kan seerii kan jedhanitti itti man. Yoo gochi dhibii wal dhibdu dhaqanitti Oromoo kanatti himatan. Oromoon kun nama waltiin naqu wal xaraarsa. Abbaa gadaatti erganii lichootti erganii nama wal dhabaa yaamanii wal xaraarsan. Gosuufi tan dhiisi gosi dhibii yoo namni dhibiin alaa dhufee walti gamu namni lafisaa walti gamu gumitaa yaamanii wal xaraarsan. Seerii Oromoon guddatteen kana. Aaloon aaloo dhalti. Nageenyi aaloo baasaa bakka nagaan duuba aaloon hin baddechisan. Kanaaf qarooma qora murkoo balleessaa aadaawwa buufatee. Akkas jechuun akka wal danda'an akka murki namii murkoo walii keessa hin seenne godhee kaala nam jedhee akka walii nyaatisaatti hin deemu. Karaa biraatiin maan jedhaa dubbiif karaallee aduu arganuu irraa hafan jedha. Dubbiif karaa yeroo kamiyyuu muummee baasuu hin dandeettu. Muummee baasuu dandeettu yoo deemti giddumaatti haftaa aduu arganuu irraa hafanii. Asum deebee dhiigil kaan keessa tokko tufanii tokko liqimsanii obsi garsiisa jechuudha. Kun cuftinuu akka uummatii kun sirni isaatiin aadaa isaatiin yoo walitti bu'iinsi tokko dhufu gar bitaan deemsisu gar mirgaa gar araaraa gar wal dhabbii hin deemsisu gar araaraa gar nagaa deemsisu garsiisa jechuudha.
sirni qorannaa hawwaa ka hardhaa qorattootii hammayyaa saayintistootii teleskooppiin guyyaaf halkan dukkanaaf yeroo kamiyyuu urjiilee hordofanii barreessan caalaa beekumsi uummata keenyaa ka guyyaallee ifa aduu kanaaf urjii arguu hin dandeenye yeroo galgala yeroo muraasa ka duumessi hin jirre qof ka urjii arguu danda'u yeroo dukkanaatiif yeroo guyyaallee immoo yaada keessa galchee qabeeyu akkuma meeshaa ammayyaatiin fayyadame beekumsi guddaa kan cufu qaba. Guddaa kan nam taasisu qaamaan guddachuu qofaani lakkoofsaan guddachuu qofaani beekumsaan guddachuun waan guddaa nam taasisaati. Kuni yakka bara mootii Miniilikaan Alaqaa Asmeef Alaqaa Taayyee fa'aan fi namoota isaan fakkaataniin kan barraa'edha jechuudha. Maayidhaaf nama barumsa qabeen kan barraa'e hojiin kun daba guddaadha. Seenaa Oromoo fi eenyummaa Oromoo balleessuudhaaf yakka hojjetamedha. Maaliidhaaf Oromoon aangoo biyyummaa aangoo siyaasaa akka hin gaafanne biyya alaatii dhufee as qubate malee abbaa biyyaatii miti. Kanaaf aangoo gaafachuu hin qabu. Biyyis keenya adabatee taa'uu qaba ashkara keenya ta'ee jedhanii daba siyaasaati fi dinagdeeti kan raawwate yookaan immoo waraabessummaa siyaasa yeroo sanaati malee uummanni keenya durumaa qabeetas ture malee godaantuu miti. Hayyoon jiran hundaa seenaa uummata tokkoo ragaa irratti hundaa'anii hundi isaanii iyyuu sirriitti barreessan jechuun hin danda'amu. Intarestii fedhaa intarestii mataa isaanii qaban. Amma warri duraan bitaa turan mi'eeffataniiran. Aangoon maal fakkaataa bituun maal fakkaataa kan jedhu muuxatanii mi'eeffatanii jedhaniiran. Isa akkasiisan dhabuun barbaadan. Isa akkasiisan dhabuu waan hin barbaanneef yoo danda'anii seenaa akka Oromoo seenaa akka uummata kibbaa kanaa gadi qabanii mooraalii kee cabsanii amala si bituu barbaadu. Barreeffamni Abbaa Baahiree waan xiqqoo tokkodha. Hudduuba barreessee jedhu nama baay'eetu irraatii waraabbata amma yoonaayyuu. Abbaan Baahiree ani hanan barreessuu jara kanaa hammam akka isaan baay'atan agarsiisuudhaaf jedha Oromoodhaan. Sabi kuni akka bishaaniitii ani ni dhangala'uu jedha. Sochii isaa sana gadaa jalatti gurmaa'ee inni loolu sanatti isa akka bishaanii namarra yaa'aa jedha. Kan keenya iddoo 10 rameera. Jarri kun garuu dubartiin hin haftuu dhiirri hin hafuu ijoolleen hin hafuu akka muca buusii nutti ka'u. Kanaaf nu mo'atanii jedhee dubbata. Eessaa dhufan jettanii yoo na gaafattaniidha. Laga biyya isaanii ce'anii nutti dhufaniidha. Laga isaa kana nutti himne. Jamaa ce'ani moo? Kunoo qabbannaa ce'ani moo? Isa kam akka inni ta'e hin himu. Garuu kan inni kan keessaa nu mirkaneessu laga biyya isaanii ce'anii dhufan yeroo inni jedhu addanumata akka inni ta'e nutti ibsa. Laga biyya isaanii ce'anii dhufan yeroo jedhu. Maal inni lagicha argeera biyya isaaniis beekaa jechaadha. Kanaafi yeroo seenaadhaan ija seenaatiin ilaallu isan akka jedhe kana nummoo qajeeshinee biyyi isaanii yoo asuma ture diidaayyuun dhufnee isa jedhu keessaa waraabbanna nummoo. Amma jaarraa 15ffaa jechuun amma jaarraa 16ffaatti amma bara 1543 fi 50tti falmii guddaatu naannoo kana ture uummata Oromoo saba isaa qooddachuudhaaf qabeenya isaa saamuuf humna ofii cimsanii wal balleessuudhaaf qabsoo godhamaa turedha biyya kana keessatti dhugaan jiru kan. Walakkeessa jaarraa 15ffaa irraa jalqabee haga jalqaba jaarraa 16ffaatti yeroon sun hoggantoota Oromoo hoggantoota sirna gadaatiif baay'ee rakkisaa ture. Diina lamaan meeshaa ammayyaa hidhate kana akkamitti dura dhaabannaa biyya abbaa keenyaa akkamitti baraarraa sirna gadaa akkamitti eegnaa waan jedhutu ture. Dhiibbaa garmalee bara 13 fi 20 keessa yeroo Amda Tsiyoon warra gaaraa gurmeessee gadi dhufe sana jalumaat siqaa
of gurmeessaa jalumaasiqaa of gurmeessaa deemanii bara 1522 keessatti Oromoon hin socho'e. Sochiinsaa kun immoo ba'aatu bakkeedhaa itti baay'ate qilleensa guddaatu itti dhufe. Amma yeroo kana gadaasaa haareffateetu bara 1522tti innis ofirraa qolachuudhaaf akka sabaatti socho'eera. Warra ofii isaaniitii alaa dhufettu kan isaanii dhoksuudhaafi Oromoonis alaa dhufee abbaa biyyaatii mootii biyyi kun kan isaatii mootii warra jedhu barbaadu. Warra seeraa micciiruu seenaa micciiruu barbaadutti waan kana kan odeessu malee ragaan kan nutti mul'isu Oromoon abbaa biyyaa abbaa lafaa biyya kanatti dhalatee biyya kana jiraatee kan jiraataa jiru malee eessayyuu hin dhufne. Ragaan hundaa kan mul'isu abbaa biyya kanaati Oromoon. Asuma jiraatee ammas asuma jira gara duraas asuma akka jiru kan mul'isu ragaan jiru. Yikunu amlaak kan jedhamu mootummaa Solomoonaawii riistoorii kan godhe namni beekamaan seenaa mootota Solomoon kan jedhamu riistoorii godheetu agawutirraa fudhate. Yikunu amlaak haati isaa Hawwii Caalaa jedhamti. Intala Azzaaj Caalaati. Azzaaj Caalaan mana agaw keessatti Azzaajii yookaan immoo abbaa waraanaa olaanaa ture kanaaf Azzaaj jedhama. Intala isaatirraa dhalate Yikunu amlaak Hawwiirraa. Kuni jarra 13ffaa keessa bara 1270 keessa aangoorra kan ture jechuudha. Luk jarra 15ffaadhaan dura Oromoon as hin turre 16ffaadhaan dura hin turre jedhanii warra odeessan ragaa kana beekanii dabsanii faallessanii seenaa Oromoo barreessan malee Oromoon qubataa duraati qubsiisaadha Oromoon. Malee Oromoon godaantuu muti. Oromoon keessummaa muti. Biyyi isaa akkana. Oromoon maan jedhan gara achi dhuftee galaana diimaa dhuftee jedhan. Ammoo yoo Oromoon galaan diimaa dhuftu guyyaa nu laftanarra jirru eenyuun laftan jira. Eenyu jira. Nufitti laftan guyyaa nu laftan jirru eenyu jira laftan. Mee nami jiru. Mbeetta hin jiru. Njiru. Nami cuftinuu namalaanu dhufu malee Oromoon gaafisiin lafa ufii bal'ootan jirtu nami nu laftan hin jiru. Takkaan takkeen jiru immoo seera Oromoo suniin bula. Akkasiin bula. Oromoon ammoo lafti tuniin Itoophiyaa jechuun akka kennatti Oromoo. Gaafa Oromoon laffifinnee tan dhuftu kasiin laffifinnee tan katamaa tana waaree gafarsaa irratti barbaadattee yaatu nami eentu laftan jira. Oromoon laftan jira. Jaarraa 16ffaadhaa ka'ee malee asiin jiru jedhanii inni kaan Madagaskaar jedha. Inni kaan Indiyaa jedha. Inni kaan keessuma ba'e immoo Faransaay jedha. Kanaafi olii gadi tamsaasanii waan hin beenne. Kun amma kana warri kana jedhu hundinuu immoo Oromoo miti. Seenaa isaa immoo abbaatu himataa. Saba kana qorachuu, saba kana baruu, hammam akka inni qaama kuush ta'e baruu dadhabuutu jara kana wallaalchise. Namni Oromoo kanarraa akkam baranni godhani. Namni Oromoos akkam barri godhani. Kuni siyaasaa wajjin walitti hidhattee jirti. Wal arge amma Oromoon biyya Oromoo hundatti ergaa kaasan. Bakka bu'oonni biyya Oromoo hundi asitti wal gahee maal taana jedhanii mari'atan. Marii dheeraa gara ji'a 6 turan bakka kana haga wal eegan. Dhumarratti maalirra gahan? Sirna gadaa haaromsan. Qorsi diinaa bokii bonjaa agooda fardaa jedhanii murteessan. Waraanni kun seera tumamee jira. Seera gadaa hundee seera gadaa hin jijjiirin safuu eeggadhu. Diina dheetee hammaate reebdeen hammaatiin jedha. Maal jechuudha? Nama mo'atamee dheetu ajjeesuuf duukaan fiigin jechuudha. Bishaan yaa'u galaana yaa'u diina dhuguun dhoowwin jedha. Diinni nama. Haala kanaan mana hin gubin jedha. Namni mana seene booji'amuu qaba. Diinni Oromoo lolaa oolee abbaa fedhe Oromoo 10 nama 20 ajjeese yoo waraana
afrii gad deebisee dhaabate booju hin ajjeeffamu. Badduu jedhama. Nama booji'ame ajjeesuun safuudha Oromoo biratti. Manni illee wayyuu mana diinas hin seenan. Namni mana seene booji'amuu qaba. Haala akkanaa kanaan waa guddatuman haala kanaan sochoosan. Haaromsi gadaa madda walaabuu irratti godhame kun immoo lammata dheefni akka hin jirre Oromoon gurmaa'ina haaraan lafa isaa fi ardaasaa irraa buqqee irratti akka deebi'u abbaa bokkuu qe'eetti hafe irratti akka deebi'u labsii guddaan achii ka'e. Murtiin olaantummaa argate. Heerri madda ta'e. Heerri madda seeraa ta'e. Murtiin olaantuu taate. Jaarraa 16 keessa qabsoo godhan biyya isaa bilisoomse diina isaa baase. Deebi'eetis tasgabbaa'ee taa'eet amantaa jaraarree fudhateet musliimas kan kiristaanaas fudhateet kaan irree ofitti moggaasee walumaan jiraate. Oromoon waan ofii waan jedhu qaba. Oromoon waan ofii ka jedhuun biyya baasaati. Laggeen qilleensa. Sirna gadaa ka ittiin bulu ka ofii tumate. Amantaa isaa, amantaa waaqa tokkichaa ka inni ittiin gabbaru. Safuu isaa. Kana Oromoon waan ofii ka jedhuun. Yoomiyyuu Oromoon diina ka jedhuun waan ofii kanarratti ka dhufu qofa. Warri naftanyaa ammoo aadaa tan hin fedhure. Aadaa tan hin fedhu. Seera kan hin fedhu. Seera amma addunyaan ittiin bultu kana duri majammaraa Oromoon hin qabdi. Seera diimokiraasii yoodhan diimokiraasiin gara keenya jirti. Seera Oromoo kan kee jirti. Seera Oromoo kan. Ati waan fedhii teetiin taatu seersi kennan suniin bulta. Seersi kennan. Ilmi seeraan bulchita. Niitii seeraan bulchita. Sawfii qabduyyuu seeraan bulchita. Warri naftanyaa kun ka barbaadu waan hamtuu barbaada. Bituu barbaada. Gadaan tuniin Oromoon hin bitamtu. Oromoon hin bitamtu. Bakkeedhaa dhufee yeroo sana markaba maaliif fide? Yeroo sana qilleensa maaliitiin dhufe? Qilleensa balali'aa qabaa? Maaliin dhufee addana taa'e? Ishii jaarraa 16ffaatti dhufe yooti attamitti bal'inaan lafa kana hundumaa qabatee jiraate? Kun nama ajaa'ibu yeroo yartuu keessatti kuni waan duraan saba kana akka kuushitti hin beeknee fi wallaalumaan barreessanii ragaa malee ragaan amma fakkeenyaa fi arkiyooloojiidhaan ammoo ba'aa jira. Abdii guddaatu jira gara fuulduraatti waan isaan jedhan kana hundumaa deebii laataaf. Biyyuma keenya keessa jirra nu eessa waliin hin geenye. Qe'uma keenyatti deebinee jaarraa 16ffaas 15ffaas ofirraa ittisne. Maqaa lafaa jijjiiruun gara ofiitti biyya kooti jedhanii fudhachuudhaaf biyya Oromoo hin ta'a. Adaamaadhaanii Naazireet jedhanii Bishooftuudhaanii Dabra Zayit jedhanii maal egaa waan baay'ee beektu sinis kun immoo beekamaadha. Seenaan iddoo see wallaaltuu galte. Kuni nama gammachiisaa dhaloota Oromoo dhufu kanas gammachiisaa. Sabaaf sablammii biyya kanaas abbaatti galee gammaduu qaba. Biyya abbaatti galee nagaadhaa wajjin jiraachuu dandeenya jedhanii yaaduu qabu. Maqaan manaa baha. Yaa miidhagus haa miidhaguu baatus abbaatu maqaa baasa ilma isaatiif, gosa isaatiif, maatii isaatiif. Argitee haala naannoo sanaatiin jechuudha. Malee gandaamuti maqaa sii baasu. Nama maraate malee maqaa sii kenne jedhee sittumuu nama maraate malee namni fayyaan maqaa kana fudhadhuu jechuun namni fayyaan akkana hin jedhu. Maraataa dadhabduu yoo ta'e malee jechuudha. Sammuu naaffate jechuudha. Qaamaa miti. Nama akkasiiti. Malee maqaan manaa ba'a abbaatu baafata, obboleessatu baasa, haadhatu baasa, gosatu baasa. Kanaan Oromoon malee maqaa Oromoo jedhee kan of waamu Oromoodha. Gootota Oromoo kam kaasee qabnisu. Gootota Oromoo kam kaasee qabnisu. Balcha abbaan amsoo goota diina cabsu. Goota randa cabsu. Yeroo lola Xaaliyaanis ta'u achiin duras achiin duubas Oromoon biyya kana jaaruudhaaf waan inni hin taphanne hin jiru. Seenaa biyyattii tanaati irratti Oromoon gahee olaanaa taphatee jira. Akka seenaatitti yoo fudhanne amma fakkeenyaaf lola Adowaa eenyutu hoogganaa ture?
Habta Goorgis abbaa malaa qusee diinagdeeti. Misooma keessattis ta'ee biyya abbaa kennaa yookaan Itoophiyaa weerararraa tiksuu irratti ta'ee gaheen Oromoo yoomiyyuu olaanaadha. Yasodo biya bakke waya Sifan buku badan nakara kagaya Awitu nargatu do baya badu bari Awitu nargatu do baya badu bari Biya bakke waya Gabra Mariam gari Leenci fi qarrasiitu kan jaalatanii Leenci fi qarrasiitu kan jaalatanii Yaa gara suudhukii afa abdatanii Goota abdatanii Gootota Oromoo kam kaasee qabnisu Gootota Oromoo kam kaasee qabnisu Balcha abbaan amsoo goota diina cabsu Goota randa cabsu Nam tokko yoo gadi qabdee bulchuu barbaadde seenaa isaa dhorwatta. Seenaa akka inni hin qabne calaqqifta. Goota tokko maqaa isaa yoo dhaani yoon afaan Amaariffaa ta'e isuma waamu goota sana. Fakkeenyaaf Adowaa irratti Gabayyoo kan jedhamu jira. Fiitaawuraarii Gabayyoo jedhama. Gabayyooni maqaa abbaa isaa amma dhiyeenyaatti yuun beekun tureani. Gabayyoo በእውነት በሰፊው ገበያ ያድዋለት ይየዱ መሌ መቃ ባሳን እንቱቀን እንጅሩ ይቻል ኡቱመ ጅሩ ሂንጅሩ አመሲሞ ገብረ ማርያም ጋሪቲ መቃንሳ ገሩ ገብረ ማርያም ዶሎት ገዲ የሮ ወልወል ሰን ሎላ ቱሬ አለማዮ ጎሹ ከንጀደሙ ሞጅራ ኢሳ ወጅን ከንጅሩ isa kanaan Gabra Maariyaam jedhanii madhiisanii gaarii kan jedhu maqaan dubbifne walaloo isaanii irratti ይቻልህም ነበር ለመዳን መሸሹ ነገር ግን ነህና አለማየሁ ጎሹ jedhu አናባሳስ መቃሳስ ሂኒሙ በላይ ዘለቀ ነመጭማዳ በላይ ዘለቀ ኦሮሞ ተውሳሲ ከኔሰኒሩ ገሩ ዱመረቲ የከንት ዱኤ ነምቤካ ዱኒሳ fannisanii Haayile Sillaaseetu ajjeese. Kanaafi tarii utuu hambiraa ta'ee du'arraa hambisuu laataa kan jedhu immoo gaaffii sammuu koo keessa jirti. Kun maa inni gadi qabaadhuma gootummaa Oromooti jechaa kooti. Makiinaa birruun konkolaachisee. Abdiisaan abdiisumaa leenca faranjii jibbaachise tolee balala koo maal jedhe garaan sabbata koo. Biyya kana kan walta qabsiisee biyya gochuu kan danda'e Oromoodha. Uummati kun akka wal qabatu kan kaabaa, kan kibbaa, kan mirgaa, kan bitaa gidduu seenee uummata kana akka simintoo kan walta qabeeyyu Oromoodha. Biyyi kun jiraachuun biyya kana kan Itoophiyaa kan godhe guddaan Oromoodha. Lola keessattuu qooda fudhatee gaafa nageenyi jiru immoo nagaa keessatti qooda fudhatee biyya kana hundumayyuu caalaa kan walta qabee kan ijaaraa jiru. Uniting factor jettiin faranjiin uniting factor innaa Oromoodha. Hundeen biyya kana akka hiddaa fi dagaleetti ijaaree biyya kana ijaaree Oromoof Oromiyaan hin jiru taanaani biyyi kun eessa jira? Sabi kun utuu hin jiru ta'ee akkamittiin biyya Itoophiyaa kana akkasitti akka dagaleetti walitti dhee jiraachisuu danda'e? Maali Oromoon abbaa biyyaati malee nama diidaa dhufe miti. Kanaafi biyya abbaa koo jedha yeroo baay'ee biyya abbaa koo jedha biyya abbaa malee hin dhalattu jedha. Caalon qola taanaan aanolee taanaan kan nama qalaa turanii kan nama fixaa turanii isaan
har'a yoo kaatee saaxila baasna jedhu seenaa xurwaa isaaniiti. Seenaan sun akka bahu hin barbaadan. Seenaan sun akka bahu waan hin barbaanneef jabaatanii ammallee sitta duulu. Kun maal godhaa? Kun amma seenaa darbee ammaaf maal fayyadaa? Nuttuu beekaman akka nu dhukkubsu. Kan goddamnes nu. Seenaa keenyas kan barreeffachuu nurra jiru nu. Innaa isaan odeessaniif isaan jedhaniif waan seenaadha kun. Waan ta'e uumameetii muti seenaan kun kan achi jiru. Aanolee keessatti hin taane wanni kun. Eega ta'e durii akka hin taane gochuudha malee eega ta'e seenaan isaan xaafa hin barreeffamu siidaan isaan dhaabbatu isaanii mootii kan nutti himutti jiru. Nuttuu murteeffannee godhan. Yakka kan hojjetame. Amma waggaa 50 duraatti warri harka muraman turanii jiru biyya san keessa. Manguddoota abbootii isaanii ani gaafadhee jira. Harki isaanii kan murame. Abbaan kiyya harki isaa muramee jira jedhee anaaf odeeffannoo kan kenne jira jechuudha. Jireenya abbaan isaa itti jiraate gaddaati kan natti hime, boo'aati kan natti hime jechuudha namni sun. Isaan qawwee haaraa fidataniit Awurooppaadhaa dhufaniit jara kana mo'atan malee qabsoo waggaa 5 caalaa godhame cabsanii darbuu hin danda'an iyyuudha. Argitee hin caalamne Oromootu caalatame hin caalame maa caalame dippiloomaasiin alaan godhame Oromoo biratti yaraa ture. Isaan dippiloomaasiidhaan hin cimanii Awurooppaan qawwee kennee fi qawwee sun immoo alaalaatti akka uummanni kun rukutamu godhee erga rukutame immoo injifatame. Waggaa ibidditti baay'ate sibiiluu hin baqa. Namni sibiddatti itti baay'ate hin dhume. Oromoota miliyoona meeqa caalutu dhume kala miliyoona 5tti xiqqaate yeroo san seenaa waggaan dubbisuu ta'e. Dhuman oltu surreen koo anin butu iddiirraa maqaa jirbiin balleessu dullumni silaan turtu duuti silaan bubbultu anin dheessu lammiirraa maqaa abbaa koon balleessu doombir mootii qawweedhaa doombir kootta laammadhe diina kootta gaammadhee yaaddoodhaan obbaafadhe jechuudhaan walonnachiisaa turan. Dombirii kiyya balloo jedhe gariin hin qabatu balloo jedhe dombirii kiyya faayaa jedhe faayawaa badaan hin beeyne dombirii dhiirtii harkarra keette dombirii kiyya balloo namuu sin wallaalu balloo dombirii kiyya faayaa adoo malte fardarra kaayaa akkanan geeranii dombira. Koloneel Aliyyii Cirrii dur hizbiin ka Aliyyii Cirrii didiqqoo akka silmii dhokattuu akka jinnii jedhan bakka siin dhuftee waraantuun hin beekan. Kanaafuu seenaa guddaa dabarsan isaan. Lillaadhii gadi fuudhee mandiisuu gannaa godhee balaan namaa haa badu waan saree nyaatte godhe. Bakka dhaqqabne diina kanaa walitti buunee abbaa du'e abbaa jiraate diina ofirraa deebisuu kana keessa dhufne akka amma isinii waya adii uffattanii tottolfattanii na gaafattan kanaa miti bar biyyee gangalanneet bas biyyee gangalannee daarree wallaahi kakadhe rabbitti muka baala mi'eecha baala muka babbal'aa wayyoo qabu marxoo goone hidhaa dagogduu nafa kennaa hidhannee jalaan sessuunee muka akafanaa tokko hin qabne akkasiin zamana dalagne jiraaba. Dombirii kiyya dheeraa ka xiyyiitii bareedaa lafa buusee baqatee nami guddaan areedaa jedhanii arrabsan lugnoota arrabsan. Sarariin jedhan lafa sareen jedhan bineensa colleen luugamaan bulte harki booraa siree ammachaa kaarruun bulte harki waan qabne bofaa ofirraa darbaa bulteedha. Oromoo yoo diina ajjeesu hirboora kaa'ata. Sarargaarri naannahee saree muchi aanahee lugni qixxee saree oddoo keessa naannahee jedhan warra lolan dhayne gizee san arrabsan. Amma fakkeenyaaf dubartiin Oromoo goota jaalattisiin jedhee jira. Dubartii nama lugna heerumte yookaan nama lugna nyaachifte maal jedhaniin harki waan qabne bofaa mataa jalatti tola boraafachuu qofaaf jechuu rafuuf mataa waan qabne bonaa addaanuu diban tola harki dabeessan soorte yoo sirraa muran tola jedhaniin dubartii. Kana waan ta'eef dubartiin Oromoo gootota jaalatti. Niitiin lugnaa
obboleettii dabeessaa namni ta'uu barbaadu hin jiru. Kana waan ta'eef lola keessatti dubartiin gahee guddaa qaban. Gootota faarsuu, haala mijaa'ina isaaniitti lola irratti hirmaachuu. Goorroo baatu hordataa, roorroo baatu dhowwataa'edha. Gaafattii ganda kookoo, warrattii garaa koofoo, natti harcaate akka cabbii, nan dachaase akka jabbii, natti jaarte akka dallaa, cabseen bahe akka kormaa'edha. Yeroo isaanitti naanna'aneedhani oltumee gattumee cabsee keessaa ba'a. Kana geerarsi kan inni onnee isaa guutuu gooti himatu. Gootummaan Oromoo keessatti aadaadha. Aadaa Oromooti. Gooti kabajaa gugurdaa qaba. Namni ebelu dabeessa jedhan sanyiin isaa ilmi isaa haga abba torbaatitti salphataa deema waan sanirraa. Yoo du'e isaa wayya. Lola guyyaa dhiirti gooti jagni qaanyaa du'a jedhanii bara. Maaliif? Yoo dheedhee zarii kiyyatu wadaa ilma kiyyatu arrabsama jedhee osoo argu du'a jechuudha fkedde. Yeroo jeneraal Waaqoo fi koloneel Aliyyi Cirrii faa socho'an kana ka koloneel Adam Jiloo koloneel Dubroon faa socho'an kana sirni nafxanyaa haala hammaataa gubbaa ga'e. Ilma namaa Oromoon akka ilma namaatitti sadarkaa ilaalamne ture. Akka horiititti nafxanyoota addaan qoodanii malkanyaa. Malkanyaan akkuma walirra guddaatiin dhibba. Oromoo nama 100, 200, 300, 50 akkuma humna isaatiin. Akka horii qoodanii gisee kennaniif. Kan yoo ajjeesuun gaafatan. Kan wanni namni kaffalu, wanni Oromoo gaafas gaafatan. Kaffalanii fixuu dhiisi afaaniin lakkaa'anii fixuun nama dhibu geessan. Yeroo kana keessa. Dhukkubbiin ta'e na bari inni nu godhu inni mataa gadi nu muru. Kan akkamaa nu godhu dhukkubbiin ta'e dhukkubbii xiqqoo miti dhukkubbii guddoo. Lafa tan akka irraan dhaabadde lafti teenna maalirraa qabdan isin gabara isin tumanii isin fa'anii akkasiiti lafa dhufee fudhataa Haayile Sillaaseen kibbaa dhaabate fudhata wanti ujuuran barataan buusaniif san haka barataa buuse iswan nurraa galee bahee nurraan galee ujuuran lee baqannee irraan galee. Qawwee namatti dhoofnee katuutu waaqa jedhanii waaqummaa isiin immoo madhoofginee kan du'u jaan ajjeefnee akka du'u uummata keenya agarsiifnee kan hin to'atamu nama jedhanii uummata keenya to'achiifnee bilisummaa addunyaan isii hawwitu san dhandhama isiitiin geenne. Mootummaa Haayile Sillaasee waggaa 7 guutuu hollachiisa. Wareegama qaalii kaffalan. Isaanis sirna nafxanyaa haga inni dhoyfachuu hin dandeenye tokkotti rukutaa turan. Qawwee dhoombir jedhamu ka xiyiitii jaha nyaatu. Gootota gaafas akkasiiti jira gaafas. Kan nama shambichaan waraana 500 loltu. Tagammaa lubbuun isaanii keessa jirtu. Itoophiyaanis kan ijaaru Oromoodha. Gara duraas kan ijaaruu danda'u kan walitti qabuu danda'u Oromoodha. Biyya kana caalaatti akka ijaaruu danda'u wal gargaaruun gaariidha. Tolerance waan akkana kana jiraachuun gaariidha. Malee Oromoon yoomiyyuu Oromummaa isaa Itoophiyummaa isaa kaadeen beeku gara duraas hin kaadu. Namoonni dhuman kun sirna gadaa gadi dhiibnu jedhanii dhumanii baay'ee ittiin gaddaa haa ta'u malee adda gammadee jira. Maaliif seenaan isaanii adda ka'ee haasa'amuuf akka aanolee akka calanqoo kana keessattuu bifa kanaan siidaa isaanii qophaa'ee ijaaramuuf gammachuu guddaa an adda gabe. Akka bakar waaree gootota Oromoodhaa kan miilirraa murame har'aan tanan ka'ee dhaabbate jechuudha jiraan isaa mul'ate jechuudha. Namni du'e hin galu jaama malee har'a galee natti fakkaata mayree as dhaabbachuu jira. Yoon kan arke haluun jirtu haftee obboleeyyan taanee kan nafxanyaan nu godhe firraa lafa keenya jechuudha. Yeroon kuni Oromoodhaaf yeroo haaromsaati. Haaromsa guddaadha. Aadaa, seenaa, duudhaa Oromootiif, aartii Oromootiif, eenyummaa Oromootiif kuni reenasansii yookaan immoo haaromsa guddaadha. Jiddugalli kuni deebii guddaa kenna karaa afaaniitiin, karaa seenaatiin, karaa aartii Oromootiin, karaa hambaalee Oromoo eeguu fi kunuunsuuf dhalootaaf dabarsuu irratti. Kanaaf haaromsa Oromootiif kallattii maraanuyyuu kanan jedhe jechuudha. Madditti walaabuu bakka
murtii dabarsee sirna gadaa haaromsee diina ofirraa faccise. Akka sabaatti jiraachuu keenya ka ardhaatiif sababa ka ta'e jechuudha. Madditi walaabuu wanni kabajamtuuf kana malee akka isaan jedhan bishaan keessa baheeti miti Oromoodhaaf. Warri seenaa barreessan kan akka Profeesar Geetaachoo faayi Ameerikaanii taa'aniitu nama walitti naquudhaaf jedhanii asiif achi seenaa hin beekan isaan. Seenaa yoom baratani. Seenaan baranne akkan beekutti jaarsi kun ofumaatii dhaloota dhufu akka inni walitti hin adeemne gochuu barbaadu malee dhalooti dhufu akka inni walitti adeemee akka kanaatti wajjiniin jiraatu seenaan calaqqisaa jira ammayyuu. Seenaan immoo gara fuulduraatti himmoo qabatamaadhaan malee seenaan hin du'u, seenaan hin dulloomu, seenaan hin badu, seenaan hin darbu. Namatu darba malee seenaan hin darbu. Hagi feetillee jibbi. Hagi feetillee jibbi jaba duubii jaalalaa jedhan. Hamma feeti jaaladhu yara duubii jibbumaa jedhan. Hagi feetillee jibbitu nam jaba tokko nam cima tokko dhumarratti maal taati inuu jaalatama namni sun ati jibbitullee. Ati jaallattullee yaraan silaa hin jaalatamu inuu jibbamaa jechuudha. Ag fedhan jibbanillee jaba duubii jaalala ka'enne uummata Oromoo duubii jaalaluma jibbanillee. Being and becoming Oromoo jedhu. Barreessitooti kitaaba kanaa hundi isaanii yookaan baay'een isaanii kabarreef kitaaba kanaa gumaachan nammaan Oromoon ta'in ragaa ba'ee jiraachuu waa'ee seenaa uummata Oromoo, waa'ee beekumsa uummata Oromoo, waa'ee dandeettii uummata Oromoo, waa'ee guddina uummata Oromoo qorannaan addunyaa tana ragaa ba'ee jira. Warri uummata Oromoo xureessuu fi waan akkasii dubbatan waan isaanummaan uf faarsan malee qorannoon addunyaa isaan hin faarsine. Isaan ufiinaaf jajaniiti malee qorannoon addunyaaf hin jajine. Isaan hin jajine. Uummata Oromoo adoonni na faarsan jedhunu adoonni waan isaa hin dubbatinu haqa jiru immoo ragaan akkas laf kaa'ee jira jechuudha. Ati maal goota hin mormatta ceeta addunyaa nu sii mormitee jirti waan siin jedhan. Ammas akka waggaa 120 duraatti jiraachuu barbaadu. Sammuu saniin jiraachuu barbaadu ammas. Kun irratti nama. Of tuulummaa jechuun kana. Zaranyaa yookaan immoo sanyummaa jechuun isa kana. Sammuu waggaa 140 jiraachuu jechuudha. Namichi ammas asii mata Oromoo arrabsu jaarsi suni rakkina guddaa qaba. Rakkina sammuutis rakkina eenyummaatis kan nama qabudha. Oromoon kan jechuu barbaadu biyya isaa keessatti abbaa biyyaa ta'ee karaa siyaasaa, karaa diinagdee, karaa hawaasummaa qixxee ta'ee waan biyyi kun qabdu qixxeetti argachuu barbaada. Oromoon Itoophiyaa ta'uun barbaadu seenaa hin jirre uumanii waan akkasii odeessuu barbaadu malee Oromoon yoomiyyuu Itoophiyaadha gara duraas ammas Itoophiyaa ta'ee mirga isaa kabachiifatee jiraachuu danda'a. Oromoon duraanuu uummata guddaadha, ammas uummata guddaadha, gara duraas uummata guddaadha. Uummata nagaa barbaadu. Uummata aadaan isaa, seenaan isaa, afaan isaa akka kabajamu barbaadu. Kun taanaan Oromoon dhuguma dubbachuudhaa fi Afrikaa keessa dhiisee addunyaatti nagaa fiduudhaa fi uummata waan baay'ee taphachuu danda'u kan jedhu kan arguu dandeenya. Gameer biyyittiitiin carraa nagaa margame, jidduugalii aadaa bakka adda addaa ijaarame, jidduugalii seenaa bakka adda addaa ijaarame. Yommuu jidduugal aadaa sun jidduugal seenaa sun qorattootii ittiin gumaachin mani fayyaan achi dhaabatu sun dhaqum kan ta'eetiin dandaa'ee hafa jechuudha. Kanan beektota irraa waan guddaatti eega. Ijoolleen amma gurguddattu afaan Oromootiin barachaa jirti. Afaan Oromootiin itti siqxee jaarsolii gaafachuun kuni waan kanaan dura nu hin arginidha. Achuma iddoo jiran sanatti waan baay'ee barreessanii kaawwachuu ol kaawwachuu hin danda'u. Waan baay'ee barraa'ee manca immoo sirreessuu hin danda'u jedhee yaadan. Warri irra jiru ammoo misooma irratti ta'uu qaba gootummaan isaa. Amma diinni nuti dhaloonni ardhaa kun qabu hiyyummaadha. Ardha hiyyummaa irratti duulee
biyya tana ijaaree biyya misoomtuu gabbattuu dhaloota dhufuuf dabarsuu qaba jenna. Ba'aa harreelleen ilmootti dabarfatti jedhani. Amma dabarfachuu jirraa miree. Ka du'u du'ee, ka madaa'u madaa'e, ka wareegame wareegame. Kaafe nurraa fuudhu. Arda qabsoon sadarkaa kana gahee sadarkaa seenaa keenya gammachuun haasofnu sadarkaa misooma irratti bobbaanu gubbaa waan jirruuf dhalooti arda jiru kuni barnoota irratti biyya keenya kana saayinsiin ijaaruu irratti biyya kana jireessuu irratti barsiisuu irratti maqaa xuraawaa biyya keenya kana hiyyummaa fi beelaa fi gadadoon himan kana dhaloota dhufutti dabarsuu osoo hin ta'in biyya misoomtuu quuftuu gabbattuu dhaloota dhufutti dabarsuu qaba waan jedhu dhaamnaf. Akkasuma. Anaafati minaalbaata duunee dabruun hin mala. Amaanaa jennaarree waan biraa. Amaanaa jennaan dhaloota amma jiru. Amaanaa jennaan. Amaanaa isin dabarsee. Oromummaan barummi dhagummaadha aadaa sabaaruun waan guddaadha. Kokataa